Sumayyaa eenyu akka hidhaadhaa baase argitaniittu? Eenyu akka hidhaadhaa ishee baase dhageessaniittu hin jedhe. Jalqaba amma dhumaatti namti xalaata Sa'idoo taate tokko Sumayyaa hidhaadhaa baastee jirti jechuudha. Eenyu ta'anii? Nama lama ta'anii Sumayyaa maqaan ishee Sumayyaa hidhaa keessaa baasan jechuudha lama ta'anii. Sumayyaani maal chaarti seetanii? Isa hin dhaadatti amma naa baate immoo waa'ee ijoolleetti jechuudha. Waa'ee ijoolleetti Sa'idootti immoo dhaadattee jirti jechuudha. Maatii yoo dhuguma dhiira ta'e jette. Dhuguma yoo dhiira ta'e malee ani ofii kootti waa'ee ijoolleetti agarsiisu tokko illee hin jiru jette. Nagaan sinii ma tokko kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu? Nagaa keessanii waggaa meeqatti nagaa sin gaafadhe? Namni nagaa yeroo dhabu nagaa nama hin gaafatu. Yoo nagaa argate nagaa nama gaafata. Waggaa meeqatti nagaa sin gaafadhe? Nagaa sin gaafadhe hin beeku garuu sorry, I'm so sorry. Hunduma keessaniif nagaa naa baay'atu. Egaa dhimmi Sumayyaa kun har'a akkasitti na fidee jira jechuudha. Mana hidhaatii bahuun ishii otoo ijoolleen sun hin dhufin isheen akkanatti bahuun ishii na dhibeetii jira jechuudha. Sa'idoon aborraa karrayyuu jedhee zarraaf jedhee aqaaqee qaallitti jedhee aqaaqisuma asii jechuudha walitti waamee har'a garuu jala darbanii akkanatti Sumayyaa baasisaniitti jiru jechuudha. Isaanis namoota lama tokko ishee obboleettii Sa'idoo ishee jedhamtu ishee jarman jirtu Sakiinaa jechuudha. Sikiinaa yoo jenne sirrii ta'a jechuudha. Sakiinaa gara Sikiinaatu jirre bareedaadha. Isheetu jalqaba amma dhumaatti hordofaa ture jechuudha. Dhokattee kan biraa immoo namni akka xabaqaa ta'ee dhaabbameef tokko warra kaan hin dandeenye fira Sa'idoo eessuma Sa'idooti. Obboleettii Sa'idoo fi eessuma Sa'idooti jechuudha. Dhimma kana kan qabate gamgoodhee kan qabate Sakiinaan sun achi jirti. Eessuma ishii sana faana mari'atti yaani eessuma Sa'idoo jechuun eessuma ishee Sakiinaa sanaatti jarmanii jara lamaan waliin mari'ate. Inni gaa seera kanas hin beekaa waan ta'eef abbaa seeraa dhagaa xabaqaa waan ta'eef dhimma hundumaa jechuudha Sumayyaatti himeetu bahuu hin baata. Garuu Sa'idoon akka abbaatti dhugaatii beekuu qabdu akka seeraattis akka maalittis ijoollee isaa arguu hin danda'a. Seeraanis mirga isaatiidha. Ijoollee isaa bakka jiranii itti agarsiisuun mirga qaba dirqama otoo hin taane mirga guutuudha. Ati immoo agarsiisuun dirqama keetii jedhe. Garuu bahuu hin baata. As keessaan baatanaan jedhee Sakiin sunis Sikiinaan sunis booyisii ergiteetti akkanis baasee beekuu qabda. Yaa'u lamaan keessanuu hillikii wal qabataniitu anatu caala anatu beekaadhaan lamaan keessanuu wal qabataniitu kan isinii ofis miitanii ijoollees miitanii amma ijoollees miitanii ofis miitanii lamaan keessantu miidhamee garuu mana hidhaa hidhamuun keessa sirrii miti hidhaa keessa turuun keessa sirrii miti. Egaa dubbiin immoo akkuma jalqaba namaan xumuramu kanaaf xinnoo ishee keessa tutturteetta. Amma garuu baga nagaan baatee akkanis baasisee beekuu qabdaa fi eessuma keenya jettee waan hundumaatti himtee Sumayyaan keessan immoo maatiin Sa'idoo kaaku. Egaa Sa'idoonii jette Sumayyaan jechuudha. Waa'ee ijoollee irratti kana jedhan iyyuu otoo inni na baasisee irra ta'e iyyuu otoo ijoollee isaa argee irra ta'e iyyuu Sa'idoon anaan nan baasisu. Otoo ijoollee itti fiddanii tute hidhaadhaan nan baasisu. Inni ulaa wayii barbaaddataa ture na hiisisuuf waan ta'e karaa wayiitiin hidhaatti na galchee chitti na rakkisuuf yeroo dheeraa akka inni barbaadaa ture anaaf naa galeera. Kanaafuu itoo ijoollee isaa argatee irra ta'es hidhaadhaan nan baasisu ture. Hidhaama keessatti hafan ture. Kanaaf immoo inni dhuguma yoo dhiira ta'ee yoo nama ta'ee ijoolleen Sudaan maali biyya isaanii Sudaaniin jedha. Gondar kibba Gondar jechuudha. Dabuub Gondar jette. Dabuubiin kibbadha. Kibba Gondariin kibbasa achi jiru. Biyyi isaanii jechuudha. Dabuub Gondar jechuudha. Amaariffuma isaatiin isinitti hima. Dabuub Gondaridha. Achi ijoollee warra koo bira jiru haadha koo akka bira jiran inni mirkaneeffateera. Yoommoo nama ta'e haadha koo namas barbaaddatee haadha koo
beekaa garuu mana keenya argatee haa seenu itti naannoo sana beekaa haa dhaqu. Yoon achi dhaqee ijoollee kana achi fudhate ani ijoollee kana sirumayyuu isan gaafadhu. Inni dhiira ta'ee nama ta'ee ijoollee kana dhaqee achi furannaan ani dhaqeellee ijoollee kana isa hin gaafadhu. Ijoollee koo haadha konnaa guddisaa anuutu dhaqee natti hin kennanii itti. Anaanuu natti hin kennanii. Kaleessa iyyuu isaanuu jedhaniiru jechuudha. Natti hin kennanii itti. Kanaaf Sa'idoon immoo yoo barbaade dhaqee ijoollee isaa furatu kana caalaa waan inni isaan jedhu tokkollee hin jiru. Namoonni baay'een immoo naa gadditaniitu naamni jettee ijoollee warra garee ishii galateeffataa turte. Baay'ee tokko galateeffataa turte. Sa'idoon garuu baay'ee hamaadha itti. Sa'idoon hammina isaa bakka karaatti inni waanuma tokko hundaa'u lubbuuyyuu na baasa kana booda Sa'idoon hidhaatti haa tortortu kan naan jedhe lubbuus na baasa. Mana hidhaa keessatti baay'ee godda'ameetti baay'ee bakka na reebanii jettee nama lama na reebeetta. Tibiitii shiisa Sa'idoo irratti barte achitti hin hojjetu. Si aggaaca'u girgiddaa faana si lassanu abbaate girgiddaan wal si fakkeessu. Mana hidhaa keessatti na reebaniiru jettee bakka akkanatti Sumayyaan keessa madaabaraa qabatteetu akkanatti hin deemte jechuudha. Waannaan ijoolleen itoonni hin argin baguma hidhaa keessaa baheette. Illikii isaan qabadhee nan hidhama malee akkuma hin jedhe hidhamee ijoollee itoonni hin argin hidhaadhaa bahuun koo mo'uudhaa itti argitanii kan hidhaadhaa baasee eenyudha? Obboleettii Sa'idoo. Kan hidhaadhaa baasee eenyudha? Eessuma Sa'idoo. Faamilii Sa'idoo. Kan isheetti reerristu eenyudha? Sa'idoo. Kan itti roorrisiise eenyudha? Faamilii Sa'idoo jechuudha. Astinaa qabadhaa. Kan Sumayyaa kana mataa Sa'idootti ol baasee akka isheen itti roorristu taasise eenyudha? Warra Sa'idoo, obboloota Sa'idoo jechuudha. Isaan. Isheen amma innis seeraan sirkaa ilaallachuu danda'a, seeraan ijoollee isaa ilaallachuu danda'a jedheen eessumni jechuudha. Isheen kun immoo isin hillikii wal qabatanii ijoollee miitanii jette. Isheen kun immoo maatti annaqee achi hin fidu, ijoollee hin fidu, yoo barbaade yoo dhiira ta'e dhaqee haa fidu. Isaan amma maal gochuu qabu turanii? Ijoollee fidi. Situ beekaa, situ erge waan ta'eef akka fiddutti akka geessitetti ijoollee as fidi. Erga as fiddee booda immoo karaa nagayaadhaan akkaataa seerri eeyyamutti ijoollee isaa haa argu. Innis abbaa ijoolleeti. Innis dhugaa qabaa. Jedhanii isheellee waadaa galchisiisaa waadaa isaa ta'u mallattoo isaa ta'u whatever godhanii Sumayyaa kana gadi gadhiisuu qabu turan. Ayixee ijoollee haa fiddu. Isheen amma axxaabqeenyi keessa kanatti Sa'idoo gashite jechuudha. Waan ta'e hidhaa keessa gashite. Dhaquu hin danda'u tokko ijoollee immoo achi gashite. Achi immoo as baatee immoo itti roorristi. Warruma Sa'idoo ittiin baate Sa'idoo itti roorristi. Ganaati dhiiraa itti. Ijoollee lama namarraa isheeti ganaa dhiiraayyuu itti. Kanaaf isin amma jettanii kara. Sa'idoon ammasitti Sa'idoon humaa tokko hin goonis dadhabbina isin qawwaan isin ilaaluu qabdanii maatii isaa jala darbee waan hin taane hojjeta. Warra isaa obboloota isaatu firoota isaa jala darbee waan isaan hin ilaallanne hojjete jechuudha.